Faadiiloo. Ol kaatanii jedhee bar. Eeqa. Yaa yaa yaa. 2000 ol kaanee qurxummii takkaan ol kaanee harka dha'uun garuu hin Achuma ol dhaabbattanii akkana jechuun waan qabu. Jaalfatiinoo maal ijoollee daa'ima nu godhin baateenyituma. No ani gisee saggattaa gattaa isiniin jaa fi nooru nooru አረ ጃልፈቲኖ ምነው አንበሳ የወረዳ አስመሰልከው እንዴ? ምን ሽ ነው ተኝቱማ? ይወርዳል አንበሳ አስፈላጊ ሆኖ ከተገኘ። በቃ ቁጭ ብለን ተኝቱማ ሬ አይ በቃ taatu godha rakkoon qabu. የላ ሀለፋጤ Waan ofii go ahead. ማሊ አማ ደቢነ ከና Laal akka maakiitti godhi gaa waan ofii. Maal rakkoo qaba safataaji. Suuta akkana gurbaan faadiloo faadiloo godha. ሀገመዱ ሊሲ በእናትሽ እሺ ለወዲያ ሀገመዱ የላ ሬ ፋዲሎ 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 Waan ofii afaanii waan takka jedhe bar waan ofii tana saakkamse. Ililli guutaa jaalladhu ililli guutaa. Irra deebisnee jechisiisnaa. Faamilii ababaa sadi ababaa sadi gaayis abaaboo sadi abaaboo sadi. Kaballeessee dippoorti godhan biyyatti. Dippoorti godhanii Kaayiroo dhufa. Kaayiroo dhufeetis dubbisa. Akkanaa maakii rakkoo akkanaa keessaan jira waan akkanaatiin jira. Mee naa mokkorii naa miyyoo siin jee ifibsi qunnamee si dubbise maal deebistaaf deebisaan ta'e maali? Naannoo deemuu jettee jechuun akkam? Mee qabiyee namittiin takka kafna goote rabbiin kaffisii haa godhu hin jedhu ani silaa kaffisi. Maal sila namittiin inshaallah ana malee namni wallaanii irra jiru hin jiru. Wayi mee ergaa geemii Maakiin nama colleedhaa jedhee. Ee maakii amma atiif ibsishaa wal jaalattanii Dubbinni Inshallah. dubbinni goone. Rabbii waliif isin haa qoodu inshaallah. Ammoo akka tasaa fakkeenyaaf adda baatan khalaas. Waan takka uumame isin lachuutu hamtuu waliin qabdanii garuu jireenya mataa isaa namuu eegale atis deemte Ameerikaa jireenya kee eegalte garuu si Ingiliistiin. Inninis odoonuma jireenya isaati jiru garuu akka tasaa ta'ee dippoorti godhan. Dippoorti godhaniiti biyyarraa Kaayiroo dhufa inni. Kaayiroo dhufee atis lafa jirtaa innillee lafa jiraa bakka maakii what do you think jeessi quunnamu. Ni baaftaa dhuftee akka jaartiif farramtee fi ni baaftaa. Yaa because hara rakkoon hin jiru maaliif akka jennaan jaartii firramtaa fi bar. Yaa hin farramaaf. Goobas. Kan wal dhabdanii addaan baatan kan. Wal dhabnee addaan wanti addaan nama baasu hedduu jira. Karaanis addaan nama baasa lola qofa osoo hin ta'in. Sigalee nam tokko bar walalee walitti hamaa osoo hin Jechuun wanni itti addaan baatan bahuma feete irratti adda baatan inshaallah si arrabsee haa ta'uu si miidhee haa ta'uu huma feete irratti adda baatanii. Yaa waanuma feetetti adda baate bakka Dhugaa Rabbii. doesn't matter. Too nama guyyaa gaarii waliin dabarse tokko nin godhaaf wallaahi nin godhaaf. Maashaallah. Because Yoo maaliif garuu jennaan yoo hayyii gisee sanitti yoo fakkeenyaaf bika gaarii yoo fakkeenyaaf gisee sanitti jireenya eegalte maati yoo fakkeenyaaf gisee sanitti yoo serious hin taane Ani garuu isaan gisee nama biraatiif illee nama Oromoo ta'e tokkoof illee bar nama hin beekne tokkoof illee namni waan godha nama beeytee guyyaa gaarii waliin dabarsitee miti. Because wanti naan isaa godhe sun immoo badii inni balleesse san irratti nama biraatii waliin gaafa jiraatu barumsa ta'aaf si galee. አንድ ሰው ታስተምራለች በስራዎች እኮ I don't know nin godhaaf garuu. Ara geemii haa Waan ofii ati yoo Ara haa tabalu ya Allah. Ani ani hin godhu gudi job maki nyaata kootu obo gudi job maki alaale. Dhiironni kenna ofii ati waan akkas akkasii akka gootu fedhan malee dubartii takkaan adda bahee namni zoor jedhee ilaalu hin jiru. Fakkeenyaaf biyya baqaa keessatti ilmoo shanii jaha irraa dhalee ilmoo sanfa biraa fudhatee isii kagatu jira. Ka akka malee goote ka akka malee goote yoo jiraate. Malee wanni akka dhiiraa Garuu garaadha. dubartiin akkasitti gootullee ni jirti ni beektan namni akkas godhullee ni jira nama akkas godhee na. Dubartiinis hedduu jiraame ka dhiira kophaa dhiisee ilmaan biraa. Adda baatee jaarsa qabdu nama duraan jaalattu ka adda baatee biyya tana namni nama baastee ni jira kaasitti waliin dabarsanii isiin achi deemu isiin asii wali biyya tanatti waliin dabarsaniiti asitti isee heerumtee jireenya bareedaa waliin jiraachuu turanii adda bahanii walalanii diyaaspooraan asitti dhufee isii fuudhee achi baaseen gaafa achi baasetti garuu isiin jireenya biraa eegaltee isa baastee akkam. Maashaallah wallah. Ni beekan amma warri kaayirootu. Goobas. Smart naat. Because Warra biyyaa bahee wal jaalate irraa ammallee warri waliin daganne. Because Warra biyyaa bahee wal jaalate irra warri waliin daganne yeroo baay'ee warra kan beektaa. Warra biyyatti jaalala waliin dabarse. Jaalala ijoollummaa fa'a. Garuutu Awurooppaa keessattiinis nama laal irra laffee karaa kanatti bahara meeqa rakkoo meeqa waliin dabarse. Ilmaan irraa dhale keessattuu Jarman keessatti maallaquma ilmaanii fi siif. Rabbi si haa milkeessu yaa jaalfa jiru yaa muraada kan keessi faa guutuu hamtuu sirra haa qabu khayrii sirra haa qabu sharrii sirra haa qabu. Aboo laal baankiin tantee gizuma hundaa baankii laal irraa hammaara rabbi. Ililli takka guutaa. Amina. Waan rose guys. Yaadaa muraada kan keessi haa guutuu waan ati yaaddeessitu beekaa si haa milkeessu. Amiin. Aboo bobba'ii gali. Amiin. Aboo kan ni gammachiisi. Amiin. Aboo fuudhii dirgam godhi. Amiin. Dubartii biraa si haa jibbisiisu jedhu. Itti fufi waan ofii. Guys, tap tap malee. Tap tap. Itti fufi kaatii samma atii bar du'aa naa godhi. Yaa jaalfaadiloo kee dubartii biraa si haa jibbisiisu dubartii biraa sitti haa ajjeessu dubartii biraa sitti haa hadheessu yoo haadha faateetiin ala. Ka biraa hafee namni maqaa kiyya immoo gaafatee iyyuu sitti haa urgaa'u. Karaa baatutti an, karaa galtutti an, karaa deemtutti an. Amiin. Mataa qaamaa qalbii kan kee keessa si haa kaa'u. Akka an jaaladhu maleeykaanis shiixannis dhufee sitti haa himu. Amiin. Hai jaalfatiin amiin. Amiin. Dubartiin biraa yoo jiraatteetiin jette hin jiraa miti isii yoo bitaa jettu ati mirga jedhu. Amiin. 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 Amiin taate dubbiin. Anaaf du'aa naa godhi jebara atiifiif godhachuu jirta tana. Hai du'aa dhaya kamal taate hamtuu. Tana bara atiifiif godhachuu jirta waan ofii. Beetti fufi itti fufi ayyee. Lamin. Ijoollee koomantii irra maal gooti beektaa? Lamin lamin. Amiin immoo lamin isa. Maal nama si hawwu jira moo? Nama si hawwu jira? Namaatu jira koomantii irra lamin lamin ijoollee qottu laal. Itti fufi ayyee. Rabbiin qabaataadha danda'aadha akka yaada muraada keessi haa guutu. Amiin. Allahumma. Waan ofii fedhu rabbi si haa kennu hamtuu sirraa haa qabu. Amiin. Heeriin si haa soxxu. Amiin. Akka garaa keetii rabbi si hin dhabin. Amiin. Kan duubaan shira si yaadu kan duubaan hammeenya si yaadu gufuu balbala jalaa haasida qe'ee keessaa kan ati ofirraa kabeettu ofirraan eennaa kabeettu ofirraa hin eeddaa ka ofirraa ati hin beekne rabbi sirraa haa eegu. Amiin. Allahumma. Makiina itti haa bitu rabbiin lotorii barbaachisaa ta'e. Maal siin jedha fooqii sitti haa bitu makiina marabbaa isaa waan wanna dhaati. Amiin. Riskiin har'a hawwataa akkamii beektaa? Riskii ajaa'ibaa rabbiin na kenne har'a odoo karaa dheeraan deemuu ture. Dalagaa gisee dalagaa fixee galu jiru. Karuma keessatti hawwe yaa rabbiin jee riskii guddoo anaaf jaartii tiyya faamilii siitiif faamilii kiyyaaf miskiina biraatiif illee geessu. Tajaartii tiyyaa saraatanyaa qaxaruu dandeessu. Jaartii tiyyaa every time gaafaan sumuunii shilingii taate dahaba sixootaa silkii haariya. Jaartiin tiyya waan mana keessaa abadan akka hin yaadne. Hayaa malee noo akka hin dhageenye sii galee. Riskii akkasiitiin hawwe har'a. Inshaallah rabbi san si haa qeebalu naan jee. Saraatanyaa lama qabdi jaartiin tiyya isiin aanuma na tajaajiluu fi ilmaan kiyya tajaajiluu. Nyaata ammas ka isiin goote malee ka saraatanyaan goote hin nyaadhu. Every amata lama lama amata sadi sadiitti makiinaa haariyaan qulfii kannaaf silkiin every year iPhone baanaan ni bitaaf. Waanuma faashiina deemu hunda ifii xijaabis akkasumatti hin godhadha. Ta akkasiitiin hawwa. Rabbiin gisee kadhatte guddoo sana kadhadhaa jira. Mana Dubaayitti viillaa, Kaalifoorniyaatti, Laas Veegaasitti, UKtti, biyyatti bakka hundatti viillaa qabaan. Gisee as qabbanaa bakka samariitiin dhaqa. Bakka samarii gisee achi amma Awustiraaliyaa samarii isaan bira amma nuti nu bira qabbanaa misraa gisee tan Awustiraaliyaattis viillaa qabna achi dhayna. Bizinasa addunyaarraa qabna teenyee koompiteraan daleena. Inshaallah ta akkasiitiin hawwa. Rabbi natti haa kennu ni danda'a. Inshaallah. Hundi keessan ta akkasii hawwa. Yaa hawwi haraam hin goone rabbiin keenya. Rabbiin gisee kadhattan jaa. Fittin xiqqeessinaa inni rahmanni isaa bal'aa guddoo bashaqii tana kadhadhaa jaalal bashaqii duffuu. Yaa Rabbi ati qabeenyuma nan kafarsiisin hin ta'in malee dirqin godhin akka yaa Rabbi ati ni dandeessa. Yaa jaalfatiidho siif haa godhu. Amiin. Yaa waan kan qabdu kun biraa Amiin. warra si yaada baru. Rakkataa hundaaniin gargaara laal. Tan akka laal Junaydii 15 Junaydii amma yaadataa Junaydii qabeenya akka inni qabu sun hoggu 700. Obbo 15 deeme. Dhiiroo keenya Rabbi si haa godhu wallaahi ni gammanna. በጣም itti First tujjaara addunyaa kanarraa guddaa kan rakkoo islaamaa miira keessa jiru. Katan mukarram jettee dhumarratti akka malee nu goote osoo aamiin jennu miciyyoon fuute. Salaamu alaikum. Baga itti muddite malee habiibi. Ati nagarre wallahi chaalenjii sammaan daleene hedduu nama kobalchiistee dhugaa Rabbi. Bar maasha Allah jennee barreessuu gisee kaanu dhumarratti waan biraa goote maasha Allah irraa deebineetiti. No, sagalee bareedaatiin naafimee kan nashiidaa jettee kaate. Salki maal taate jennee. Anuu maashaallah laale sagaleen isiin ati tole malee booda luka kana fiddeetumaan coloq. Naa ergime waan ofii ni ilaala. Laali luka ol fuute jennaan naa ergime waan ofii hin ergu. Affayaa. Baay'ee dhiise. Dhiise. Rabbi si haafesse akkanatti beela si buuse. Taaf godhaa. Rabbiin ana jaarsuma akkamii natti qaba jedhee bari jaarsi kiyya hundi kama baramu. Waan ofii jaarsi kee bar dalagaa akkam akka seene jabeenya si silaa beeyte garuu maallaqa bareedaa qabdi alhamdulillah. Seenaa dalagi kaa akka namicha giinii sanitti eega godhuun kennoollee. Akkas godhuu deema maal baata wey. የወንድማችን ትግል ይቀጥላል። Amaanaa inni nu dhiisee deeme, amaanaa inni nu harkatti amanate galmaan keenya nuti qeerroonsaa. Mogguus dhiisedha. Beetee beetee namicha ginnii sana. Anti sila makkuu ishee. Nagarre hadaraa seeraa hadaraa biyyoo nagarre nagarre khalaas. Ay maal Kaartazaara. nagarre. Himiif himiif waan ofii. Nagarre isin hin jee bar dirqama ammoo. Hay dirqama. Dhagayaati bari bari baruun gaariidha. Wallahi koomantii baallaa jaaddi beektaa maaloo rabbi sodaadhu jaaladhu. Duraanuu onneetii ishee keessa jirti maal taate jaallan. Jaaladhu. Seente onneetii akkuma allaatti fuute naan bararte naan fuute samiiti. Dararan. Horadhu malee yookaan ni deebisi yookaan na Faamilii deebisi. taaf godhaa. Jaalli mee na dhiisan sagalee tanaan karaa sagalee sagalee tanaan karaa yoo waan hedduu hedduu waa balle hedduu Milla balle. dagatte ijoolleen taninani si kajeele gaafa Okay, nam sadii taphannee akkas goona gaa'ellah. Sente qalbii akka malee. Qaba baay'ee nama sadiin. Arra ijoolleen baay'ee beekaa. For love, for love family wal cinaa harkuu feenaa. Gadi hin teenyee takka. Achumaanuu ammoo isinii yaade yaada Amma booda laa dheengadda si harke ustee na hin barreessin waan amma barreessite hin barreessin. Dheengadda si harke okay? Anamo. No no sumayyaa takka hin barreessin amma booda. Faamilii tiyya garuu si sitti himee hin jiru waan fi fedhee uffadhee dhufe nan jeen ishin jaaladha waan akkanaa. Siinaa. Firiidama namaa nama harkaa butuun fedhu waan. Jaalta wal walleedha. Jaartaa godha Faamilii taaf godhaa ijoolleen jaalfatii loo akkasiin hin jaalle. Baga xawalwaallee taheen jettuun waan of. Guys, anaa first Naaf jira ta'a seeyin jettuun. taaptaa godha. Faamilii taaf godhaa. Ijoolleen maakii bira osoo kuttanii maal isinii qabame? Mokkoramee gifuu. Duraanuu Gifuu takkaa gifuu. ijoollee mara faateen dura Intalsaalleen baatee. gifuu tagasaggazu. Dim dimaat dimaat mamtaat አለብን። Wannoo Habiibaa yaadadhee bar. Maal? Osoo beektaa yoo miliyoona takkaa wayii irra jirti. Siinoo haya siinoo ani hoo ani hoo ani hoo haya. Anis nama ba. Qooda kee eeggataa. Ijoolleen maakii maal dhaqabu dhabdan amma tajaajilfatii lootu isin kokkee isin qabdi alla rabbii kiyya. Qeerroon tiyya qalbii hin beektu. Akka doolaan Tiraamp namitti irraa fudhate narraa fudhate ba. Dabtaan Allah waan ofii tiyya garuu oduu gammachiisaa. By the way, waan Tiraamp aangoo qabateef namni ispoonsarri amma eegalame ni dhaabbata jaamee yaada keessa jiru yaada akka ba'a. Waan kana namni eegalsiisee Tiraamp. Tiraamp warra seeraan ala biyya san seenu jibba malee nama karaa seeraatiin dhufurraa rakkoo hin qabu. Akkas Kanaafuu jedhu garee. yaa itti fufa wanni kun kanaafuu namni ispoonsara naqatee jiru yookaan karaa Abdii kutanne maa rabbi aliiti waraqata keezii bara keeziidha gara nyaate faa jira. No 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 nam takka akka hirrifannee waan kana Warri namni garaa nu bahe eegalsiisee gara nu haa deebi'u warra jedhe jira bar. No. Tiraamp akkas akkas taanaan ni jaalladha. Please aboo cancel godhe garuu xiqqishoo hin ulfaata bara. Qeerrooti yeelillee afur ni qabnaa nuti. Hin qabu. Namni kanallee abdii mankutata Kanaadaa hawwa malee baqataan irra caala bara Ameerikaa hawwa. Ame Kaanadaa maaltu jira waan ofii bar Kaanadaa maqaa bar. Baqataan Kaanaadaan jaalatu bara. Just baqa. Kaanadaa irra wallaahi. Guys, waan roos waan roos ababaa takka. Kaanadaa Awurooppaa caalaa. Maal beektaa wanni Waan ofii- baqataan irra caala Ameerikaa. Roozii takka roozii takka. Takkaaf jecha. Aslan baqataan erga biyyaa bee biyya Kaanaadaa jaamtu fi Awustiraaliyaa jedhamtu baree malee biyyatti osoo jiru namni Ameerikuma qofa beekaa bara. Dhiifama naa godha. Beekaa akkasii bara. Ammallee wannoodha. Kanaadaa namni ni. Kaanaadaan famous. Torontoo namni hin beekne ni jira. Tishartii fi koofiyaa irra jira. Salbaachii keessa namuu beeka. Ay maali Torontoorraa Torontoo jechuun Torontoo fakkeenyaaf haa jedhamu malee Torontoon eessa akka taate namni beeku baay'een hin jiru bara. Dhaafaa jeeqamaa kiyya maal taasisa? Torontoorraa KFC. Baay'ee waan ofii oduu nama gammachiisa. Ni deemta Ameerikaa rabbi nagaan si haa geessu. Ati achi dhaqee qubate. Ani akka tasaa rabbi laa samaha Allah rabbi narraa Qaxaqaxamaa jira maali qaxaqaxamaa jira gaa'e. Namni yoo tume araa Maakii yoo takka. dalagaanatti hima. Geemma yoo ta'e garuu normaalidha maal taatan. Maakii waan sakar. Ibsaan qaxaqaxamaa jira du'aa jira naan jaarrifachuutti hin jira. Gizee yaaduma. Firaa. Geemaa miti family geema maal rakkoo jira namni hundaa qaxaqaxamaa. Maal na gaafataara jaalfadiilooni. Gaafiin gaafachuu jira Maqfiraa can you give us a chance? Oh, sorry, mute ni godhadha qoy. Mute ni godhi yaani uummata wajjin haasa'u family kiyya waliin. Okay, waan ofii na dhageeffadhu. Na dhaga'u jirtaa? Inshallah rabbiin Guys, geemaa miti rakkoon hin jiru bitaa kan. Ameerikaa ta'ee deemta Geema nagaa. beellama isaanii Ati normaalidha. Ameerikaa Akka dhaqee godhan. qubatee jireenya kee eegale. Ani ammoo asitti laa samaha Allah rabbi narraa haa qabu badii takka balleessee asii deport jedhanii biyyee yoo na galchan naaf harramteef bira na baafattaa waan ofii. Kaayiroon naas Sun ka No, Kaayiroon naas rabbiin yaabdee akka hiriyaatti rabbiin dhugaa rabbiin dhugaa irraa kan rabane rabbiin dhugaa irraa kan rabane waa takka yoo taate wanni sun maali beektaa? Kitaaba na dhoosifta. Ee jiru akkasii kaabbus. Galatoomii roobii. Ati moo wallaahi ati moo ati moo. Ijoolleen asiin maal jetti beektaa? Dirqama siitii. Yaa dirqama kiyyas ta'u wannoodhaaf jechuun laali hiree sii baasuudhaaf rakkoon qabu garuu ammoo wanni jiru maali beektaa? Nama tokko nama kaleessa wal jaalattuun tokko nama kaleessa wal jaalattuun tokko jechuun hadha deebitee achi fiddee eenyuuf dhiifta sanii barchiikirin. We will, my brother, welcome. Siif farramtii wanni ofii miskiinaa jettee ijoolleen. Siif farramtii. Yaani ani dhugaa rabbii osoo qabaadhee namaaf ta'e fa'ee na gammachiisa wallaahi. Jechuun maal yoo maal godhee amma naaf farramte gisee isa waan ofii. Naa himee waan gaarii. Nyaata abbaata. Shugutii dhogi kaa mucaa. Waggi Dhugaa mucaa rabbii amma yoon biyya Islaa Ameerikaa jiraadhe Oromoo hanqan danda'u hanqa rabbiin nan inni fuudha akka amma namni keenya hedduu walirratti boona si galee nama keenya miskiina hedduu normal amma carraan Ameerikaa kunfaan keessaafuu wanta Nama isaan kaayyoon kiyya seenaa akkas akkasii san dalaguudha malee osoo rabbiin biyya Okay, kana amma maal keeti Ameerikaa dheeyitee fakkeenyaaf ibsaa wajjin jireenya nagaa qabdanii garuutu atii fi ibsaan wal fuutan ni kaara rasuulaa ni qabdanii garuu mootummatti hin beeksifne achitti. Garuu namni tokko nama rakkatee agartaa humaa godhuu fi dadhabdee garuu waan mootummaa biratti hin beeksisiniif jecha akka jaartii taatee farramtee fi fiduu ni dandeessa ni gootaafi. Abbaan mana kiyyoo hayyamamaa ta'e egaa wanta inni hin hayyamne garuu hin godhu isaan. Yoo inni si hayyame. Bakka jechuun option hunda mokortanii fi dhabdanii isumaas hin jaa'u maakii bakka akka jaarsaa farramii fi suuraas galaa Wanta inni Ameerikaa amma hin hayyamne yoo baasin. ta'e ni godhe because nama gargaaruuf jecha jechuun nam tokko gargaaruuf baay'isawwee ni beektaa baqataan tokko Sababa keetii jireenyi isaa nam tokko yoo jijjiirame akkam takka akka gammadu ni beektaa? Garuu waan beekuu qabdu siinuu. Dhagee nama tokkorraa Abarraa afur family jireenya abarraa yoo afur lammii jijjiirte garaagaraa. inni immoo gaafa achi deeme family isaa guutuurraa jijjiiruu hin danda'a si galee. Namni keenya akkasitti yaadu. Namni keenya yoo nama tokko baase waan irratti fe'amutti fakkaata. Achi deemnaan namni hundi hin dalagata jireenya mataa isaati. Nama tokko uffarramu wallaahi rakkoo hin qabu ba. Okay, garuu maaltu rakkoon jira ni beektaa? Jeetti koo wallaahi Tokkoffaa nama akka jaartiitti gizee baaftu nama san bira dheeyxeeti suuraa aruuzaa wajjiniin kaatee Oo akkasiin godhu sun ta'u. yaa veeloo uffattee imbaasii waa hunda dheeyxee gizee namni san dhufes at least yoo xiqqaate sii galee hanga amata akka amata lamaa si bira jiraata. Masuulummaa nama sanii namni danda'aati mana isii wajji gala. Ayi hin godhu sun because bultii kiyya irratti rakkoo waan fiduu danda'u hin godhu. Because nama tokko gammachiisuuf jee mana kiyya jiisuu hin qabu sun donqorummaadha. By the way. Okay. Okay, hayyee fakkeenyaaf amma yoo ibsishaan nama rakkate nama dhalaa akkasii harkee akkasii godhuuf ijee siin mari'ate maal jettaa? Hin ta'u. Manni hayyama. Na hayyamta amma waan ofii. Amma waan ofii. Okay, let's say. Amma anaaf yaate By the way Ameerikaa. dubartiin Yaa ni hayyama. Namoonni an hayyamu namoota akkamii beektaa? Fakkeenyaaf mucayyoo akka malee gadda Firaa'ol daamatti xiqqoo san argitee miti. Amma gadda Firaa'ol. Amma inni bara as biratti nama akkasii daffara nama gudeeddamee nama waa takka keessa hin jirree fi jireenyi itti galabbatame jechaa hin jiru bara. Yaa namoota akkasiisan ammallee nama jechuun jira miti anaaf jecha lubbuu batii qaalii silaa isa osoo du'e isa kanfalchiisuu baattu kanfalchiisuu geettu kanfalisan namoota akkas akkasiisaniif nan godha sin hayyama ni hayyama abbaa manaaf rakkoo hin qabu. Garuu waan ofiiti. Tanaafin si jaaladha nu garaa kana laaftaa bara. Okay, mee haadha dubbii tiyya naan finne bara akkamiin na baafta bee baalfaa bal'aa namee xawaar ofii kaayiroo na fiddee yoo an biyyeen na galcha. An kaleessa jaalalaan waliin turree kaleessa jaalalaan waliin turree hadda addaan baanee Waan amma booda ittiin barreessin amma achi booda. fidee namaaf sin kennu. So na taqabbalta jechuudha. Guys, tap tap godhaa malee geemii Taqabbaluu si taqabbalaa bara garuu ammoo achi fidee namaaf si kennu ni ulfaata. Haa ta'u garuu Achi fidee namaaf si kennu. Sanirra bakka Masriin dadiifta. Hin danda'u lachuu natti ulfaata hammeenya keetis hin fedhuu gin ammoo. No amma like sittiin booyaa si bilbilee waan ofii Masrii tanaa. Makiin gootaati waan akkasii. Nan gaafanne maanni? Fakkeenyaaf ati ibsishaan rabbuun godhini addaan baatan haa jedhu. Ibsishaan gara biyyaatti deebisan darbanii rabbuun inshaallah sarraa qabu. Garuu ammoo ati Ameerikaa jirta. Singleiidha. Ibsishaan akka haadha manaatitti na baasii yoo sin jedhe akka takka haadha manaatti saayin gootee fi waa hunda olii gootee achi ni baastaan. Wanta jiru tokko jira. Ee akkas nam jechuudha. Wanta anaaf inni addatti baanu miidhina miidhee jechuun wanti narratti godhellee hedduu I don't know hin beekne. Angisee hedduu guyyaa nagiyaa yaadadha. Nama kana silaa saayin godhuun jaarsa jaartii jechuun waliin dhattee feelloo walii wannattee wal dubbiftanii I don't know gisee hedduu goraanii nama waliin yoo walalee ani akkamiin beektaa nama waliin gisee walalee hamaa inni irra hojjete caala guyyaa nagiyaa isaa waliin dabarsee yaade gisuma hunda osoo yaadeetiin nagiyaa ta'a yoo badaa yaadde garuu I don't know hin beekne garuu. Garuu ni baaftaa maakii amma. Fakkeenyaaf na dhagaye gaafii anaa sirriitti adda sii baasaa. Like Tap tap godhaa malee mo'achaa hin jiru bara.